Akamirtuu daawwattoota Oromiyaa 11 kun qophii sona guyyaati. Qophii sona guyyaa keenya guyyaa har'aatiin qabxiiwwan ijoo yeroo ammaa kana miidiyaa irratti deemaa jiran keessaa muraasa isaanii qabannee odeeffannoo isin biraan ga'uudhaaf istuudiyoo Oromiyaa 11 itti argamnaan wajjin turaa isin jenna. Tole Abduu Naasir guyyaa har'aa qabxiiwwan ijoo ta'an muraasa isaanii qabanneetiin dhufnee jechuudha odeeffannoo uummataan gahuudhaan kan irratti asitti argamnu isaan keessaa yeroo ammaa kanatti baay'ee ijoo ta'e kan adeemaa jiru waa'ee lammii Oromoo Yamanitti haleellaadhaan lubbuun isaanii dabartee jechuudha. Isa kana dursinee osoo odeeffannoo qabnu hin geessiniin duratti maatii firootanii fi akkasumas uummata Oromoo hundaan rabbii jajjabina isaaniif haa laatu isaan ammoo warra jannataa isaan haa taasisu jenna. Isa kanarratti odeeffannoon hangammaatti nuti qabnu fakkeenyaaf yeroo ammaa kana lammiiwwan Oromoo 400 ol ta'anii jechuudha mana hidhaa biyya Yemen sanaa keessatti sababii haleellaatiin kan lubbuun isaanii guyyaa kaleessaa dabarte jechuudha. Isa kanarratti fakkeenyaaf asiin duras namoonni hedduun naannoo san jiranii biyya san jiranii rakkina biyya san keessatti adeemsifamaa jiruu fi nuuf birmadhaa nu bira dhaabbadhaa sagalee nuuf ta'aa jedhaniitiin iyyachaa turan jechuudha. Haa ta'u malee namni isaaniif hin qaqqabne yeroo ammaa kana lubbuun isaanii dabartee jirti kanneen hafanis rakkina guddaa keessaa akka jiranitti jechuudha kan amma dhageenyu. Isa kana wal qabatee fakkeenyaaf sababbiin haleellaa kanaa maal akka ta'e irratti odeeffannoo qabdu nu biraan ga'e. Abdii galatoomii wanni kun beeyta wanni hojjetamaa jiru wanni raawwatamee jiru walumaa galatti waan gadda guddaa hawaasa Oromoo keessatti uume maaliif ilmi namaa kun beeytaa jaalateetiin biyya isaarraan baqatu sababaa baqaatiin yeroo hedduu gara Yamanii wal qabatee baqattoonni Oromoodhaa garas jiran karaa baqaatiin karaa seeraan alaatiin jechuudha warra garas imalan hidhaa hedduuf dararaa hedduuf saaxilaman jarri kun mana hidhaa keessatti nu dhaqqabaa jedhanii iyyaa turanii akkuma viidiyoowwan marsaalee miidiyaa irratti yeroo hedduu arginu kanatti jechuudha osomaa nu dhaqqabaa jedhaa iyyaa jiran jarri kun haleellaan irratti raawwatameetiin mana hidhaa keessatti lubbuun isaanii dabruu danda'e jechuudha. Balaa kana namoonni gariin xiqqeessanii warra ittiin qoosantu jira gariin immoo dhugaadhaan gadditti dhagahamee namoota dabarsantu jira. Walumaa galatti hanga ammaatti wanni jiru namoonni hedduun balaa kanaan dho'iinsa boombii kanaan du'u rakkoo wal qabateellee magaalaa san keessa ni jira. Tokko fakkeenya Saa'udii fi Yemen gareen hidhattootaa jechuudha hosii lolarra jiran ammas wal dha'u jiran jechuudha. Kanumaan wal qabatee gama biraatiin lammiileen ammas magaalaa san keessa dararamaa jiran ni jiru. Guyyaa har'aa immoo hiriira mormiitu jira. Balbala UNHCR afootti baqattoonni hiriira mormii isaanii dhageessisaa jiru jechuudha. Jarri kun duras haqaan malee hidhamanii lagannaa nyaataa irras akka turan himamaa jira abdii warri mana hidhaa keessa ture. Gama mootummaatiin mootummaa biyya keenyaatiin maaltu jira jettee yoo na gaafatte hanga ammaatti deebiin kennamee jiru. Kana fakkaata. Fakkeenyaaf gama mootummaatiin yeroo ammaa kana daqiiqaa muraasa booda kan gadhiisanii tokko jira. Fakkeenyaaf OBN waan barreessu tokko qaba. Maal jedhaniitiin barreessanii rakkina akkana jiru kana dhageenyee jirra qorataa jirra lammiin meeqa akka lubbuu isaanii dabartee waan akkas siyaasaa turan kun ammoo akka gahaan taane ifa jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keessatti lubbuun nama tokko yoo baatu guyyaa guutuu televezyiinii irraa sagalee gaddaa dhageessaa oolu shaamaa qabsaniitiin guyyaa guutuu bu'aa oolu jechuudha. Garuu mootuu lammii Oromoodhaa nama 450 jechuun salphaa miti lubbuun nama tokkootu qaaliidha. Guddaadha namni kun fakkeenyaaf ijoollee kana guddisuudhaaf maatiin rakkina hedduu keessa dabraniiti ofii rakkatanii ofii miidhamaniiti ijoollee kana kan har'aan gaan jechuudha. Isaanis lammii kanaaf maatii fi jireenya isaanii jijjiiruuf jireenya dhuunfaa fi jijjiiruudhaaf biyya gadi lakkisanii kan isaan ba'an jechuudha. Harka caalamootu yeroo baay'ee lammiin biyya sanii biyya lakkisee kan gad bahuun sababii siyaasaatiin fakkeenyaaf biyyi sun akka nama tokkootti keessattuu akka Oromootti dalagdee hojjetattee jireenya kee gaggeeffachuudhaaf waan siif hin mijannee fi biyyarraa baqatuudhaaf yeroo baay'ee dirqamu jechuudha. Waan haaraa miti. Fakkeenyaaf yeroo kanatti isaan lubbuu Oromoo 450tti qoosuun yoo lammiin biraa mootu namni tokko du'u guyyaa guutuu miidiyaa irraa bahuun
kun haaraa miti jechuudha. Isa kanarratti fakkeenyaaf miidiyaa mootummaadhaa OBN waan gabaasa tokko jira. Isa kanarratti fakkeenyaaf balaa ibiddaa jedha. Maal jechuudha? Fakkeenyaaf wanti kun kan raawwate sababii haleellaatiin lola biyya lamaan gidduu jirurraa kan ka'e wanti kun raawwate jechuudha. Xiqqeessanii balaa ibiddaa jechuun kun maal fakkaata? Abdii kana waan poost godhaniif isaan beeka. Garuu akka nama dhuunfaa tokkootti wanni isin jechuu danda'u osoo addunyaan miidiyaawwan gurguddaan addunyaa explosion dho'insa jedheetiin gabaasaa jiru balaa ibiddaa jedhanii waan gabaasuu barbaadaniif isaantu beeka. Gama biraatiin immoo wanni tokko qabxiin asirratti eda'uu barbaadu biyyi teenya fakkeenyaaf balaa kana qorataa jirallee osoo jette qaamaan Itoophiyaan embaasii yookiin ambaasaadarota biyya garii keessaa hin qabdu. Biyya san keessaa Yaman biyya takka. Ambaasaadara Itoophiyaan Yaman keessaa ambaasaadara hin qabdu. Linkii seentee ilaaluu ni dandeetta. Akkasumas akkuma Somaaliyaa keessaa hin qabne jechuudha. Maqadishoo keessaa ambaasaadara hin qabdu. Yaman illee biyya sanii biyya Itoophiyaan ambaasaadara keessaa hin qabne. Namni baqattoonni kun rakkataniitu qaama mootummaa dubbisuu osoo barbaadan biyya san keessatti argachuu waan danda'an natti hin fakkaatu. Qorannoo isaan jedhan fakkeenyaaf naannoo biyya naannoo isinitti argamtu biyya Oomaan jechuudha. Imbaasiin keenya kan Oomaanitti argamu wanta kanarratti adda durummaadhaan hojjechaa jira. Ni qorannaa kan jiru jechuudha. Garuu mootu lubbuun namaa dabru miidiyaan addunyaa kan gabaas isaan fudhachuu dhabuun admit gochuu dhabuun waan biraa fakkaata. Kan biraa mootu solammii isaaniitiif kan quuqaman taate gaafa isin dura gaafa isaan hidhaa kana keessa daramaa jirra. Du'aa jirraa jedhanii isaan dubbatanii yaa turan solammii isaaniif kan quuqaman taate gaafsan lubbuu isaanii baraaru jechuudha. Har'a mootu gaafsanis hin dhaqnee fi har'as erga lubbuu isaanii dabartee booda balaa ibiddaa jedhanii lammiitti qoosuun mootu kun Oromoodhaaf haaraa miti toffee Oromoodhaaf qabanii kana isa kanarratti wanti dabaltuu hin jiraanne gara qabxii tanaatti dabarra. Yaa wanni asirratti dabaluu barbaade tokko maaltu jira seete hiriirri kun amma mormii jiraami. Hiriira mormiitu deemaa jira bilbilas argachuudhaaf namoota tokko tokko yaalaa turre boodarra bilbila arganne hawaasallee kabeessif nu taa'ee jechuudha. Wanni kun waan dhugamatti gadda guddaa akka hawaasa Oromootitti nutti galee akkuma duratti jette nama hundaayyuu rabbiin sabrii haa kennu warra du'eefillee rabbi haa araaramu jenna. Isa kanarratti fakkeenyaaf namoonni lubbuu kanarraa baraaraman yeroo ammaa kanatti jiru rakkina guddaa keessa jiru nuuf birmadhaa jiru. Isa kanarratti hawaasni Oromoodhaa iddoo jiru uummata kanaaf akka birmatu sagalee isaaniif akka ta'u gamanumaan yaamichi dhiyeessaatiin gara qabxee taanutti dabarrachuudha asirratti wanti dabaltuu hin jiraanne. Gama kiyya wanti dabalu hin jiru. Tole kanatti aansuudhaan immoo fakkeenyaaf waa'ee lagannaa nyaataa hooggantoota Oromoodhaa mana hidhaa Qaalitti keessatti guyyaa 40 lakkoofsan guyyaa kaleessaa xumureen jechuudha. Isa kanarratti odeeffannoo qabdu maal tura? Odeeffannoon hangama siin qabu abdii lagannaa nyaataa guyyaa 39 erga xumuranii 40 irratti dhaabanii jiranii maaliif jaarsummaa manguddoota abboota amantaa akkasumas namoota bebbeekamoo Oromoodhaaf galata oolan jedhaman hedduutu achitti argamee jaarsummaa taa'aa ture. Haga haadha Jawaariitiin baatu waan jedhamutu jira. Wanni kun hidhamtoonni siyaasaa lagannaa nyaataa irratti argaman kadhaa isaanii kana tole jedhanii irraa fuudhanii lagannaa nyaataa kana dhaabanii jiran jechuudha. Kun hawaasaaf gammachuudha. Gama biraatiin immoo jarri lagannaa nyaataa irra turanis galata qabu manguddoota Oromoo sanniin dhaga'uu isaaniitiif jechuudha. Manguddoonni Oromootiif abbootiin amantaa abdii osoo hin kutatin irra deddeebi'anii yeroo hedduu isaan kadhatanilleen galata qabanii jedha akka namaatitti akka sabaatitti illee galata qabanii abdii. Egaan akkuma beekamu uummanni Oromoodhaa aadaa duudhaan isaa fakkeenyaaf hayyoota fi kabajuu abbaa gadaa kabajuun namoota beekamoo kabajuun immoo aadaa keenya keessa jechuudha. Kan isaan qabsaa jiraniifis mirgaa fi qabeenya uummata kanaa ittisuudhaaf kan isaan qabsaa turan jechuudha. Kan isaan of ajjeesuudhaaf lubbuu isaanii irratti faradanii nyaata guyyaa 39 kan dhiisanis uummata kanaaf jechuudha. Uummanni kun dhufee isaan kadhatee isaaniif jecha tole jedhanii kana fudhatuun isaanii hedduu nama gammachiisa jechuudha. Waan baay'ee namatti tolu. Isa kanarratti fakkeenyaaf nyaata 39 irra dhiisanii har'a mootuu guyyaa 40 irratti akkuma kalee isaaniif waadaa galanii har'a kan nyaatan jechuudha. Guyyaa 40 booda
Isa kanaan wal qabatee mana yaalaatiin wanti odeeffannoon bahee jira fakkeenyaaf yaala argachuu isaanii irratti. Lagannaa nyaataa mana yaalaa keessatti illee itti fufuu isaaniitu ture. Duraaniin sababaan isaa ogeeyyota isaanii warri eegdotaa achi keessatti gaaga'amarraan dararaa waan turaniif jechuudha. Qoricha isaan fudhachuudhaaf isaanii kennuudhaaf deeman akka qaamoleen hidhatan kunniin isaan dhoorganii qoricha nu jenne malee kanan fudhattan jedhanii dararaa turuu isaaniitiin wal qabateetiin nyaatas didaniitiin mana hidhaa keessattis mormii lagannaa nyaataa isaanii itti fufuu isaaniitu ture jechuudha. Gama biraatiin yaala fudhatanii hin fudhanne ka jedhu agammaa wanni dhagahin jiru. Kana keessaa osoo hin bahin abdii wanni irra dabaluu barbaadu lagannaa nyaataa kanaan hidhamtoonni siyaasaa Oromoo milkaa'aniira immoo hin milkoofne waan jedhu tokko kaasuu barbaada. Akka dhuunfaatti akkanan ilaalutti waan yaadan san keessaa tokko waan milkaa'an fakkaata. Tokko waan barbaadan karaa lagannaa nyaataa saniitiin argatanii turan. Yaala dhuunfaa argachuu ture, doktora dhuunfaatiin yaalamuu ture, itti milkaa'anii jiranii wanni sun itti milkaa'aniiran. Kan biraa immoo xiyyeeffannaa argachuu ture. Xiyyeeffannaan guddaan mootummaa biyyaa irraallee haa dhabamu. Mootummoota addunyaatiif miidiyaawwan addunyaa irraa xiyyeeffannaan guddaan sababa lagannaa nyaataatiin hidhamtoota siyaasaa Oromootiif kennamee jira jechuudha. Gama mata dureettaan tarkaanfachuu dandeenya. Isa itti aanu irratti jechuudha hoogganaan biyya Masrii guyyaa kaleessaa biyya Suudaan seenee ture jechuudha. Kaayyoon imala isaa maal ture? Walumaa galatti dhiheenya kana beeksisa garaagaraatti bahaa ture ibsa ejjennootis baasaa turanii waliigaltee wal waraanaallee mallatteessaa turanii erga waliigaltee qaamonni waraanaa lamaan Suudaaniif Ijiptiin bakka bu'an ajajoonni waraanaa mallatteessanii booda imalli Abdul Fattah al-Sisi pirezidaantii Ijiptiillee karoorfamee garas deemee jechuudha. Dhimmi walumaa galatti dhimma hidha laga Abbayyaatiin wal qabate jechuudha. Ijjennoo isaanii bakka tokkotti agarsiifachuudhaaf waliigaltee mallatteessan jechuudha. Ibsa ejjennootiif achitti argame Abdul Fattah al-Sisiin. Kanaan dura fakkeenyaaf waa'ee dhimma hidhaa kanarratti biyyoonni sadii walgahii ta'aa kan turan jechuudha. Fakkeenya Itoophiyaanis yeroo hundumaa ishirtii Ijiptii fi Sudaanis yeroo baay'ee keessatti argamu jechuudha. Waliigaltee hedduu biyyoota hooggantoota biyyoota biroo gidduutti kan isaan mallatteessanii kan ammaa kun maaltu adda isa taasisa fakkeenyaaf Sudaanii fi Ijipti qofatu mallatteessan taateef kan maal jedhu waliif mallatteessan? Ejjennoon biyyoota sadiini garagara. Itoophiyaan kophatti ejjennoo of danda'e qabdi. Itoophiyaan wanni jechuun jirtu dhimma kana African Union yookiin gamtaan Afrikaadha akka jidduu seenu jaarsummaa inni fudhatu qofa barbaadan qaama alaa tokkichallee hin hayyamnuu jedhan ejjennoo akkasii qaban Itoophiyaan. Gama Suudaaniitiif Ijiptii yoo deemte immoo qaamni sadaffaa fakkeenya gamtaan Awurooppaa Ameerikaan akkasumas dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akka walakkaa seenee taajjabbii qofa osoo hin taane jaarsummaa kana keessattuu akka seenee shoora guddaa fudhatu barbaanna jedhanii ibsa ejjennoo sana irratti walii galan. Lamaan isaanii ibsa ejjennoo sana irratti walii galtee qaban. Gama biraatiin yoo ilaalte daawwannaan pirezidaantii Suudaanii kana erga pirezidaantiin daawwannaan pirezidaantii Ijiptii ka ammaa gara Suudaan ta'e kuni erga pirezidaantiin duraanii Omar Hassan al-Bashir hidhamee booda yeroo jalqabaatiif magaala san biyya Suudaan ka qubate jechuudha. Maaliif deemameen akkuma siin jedhe dhimma ibsa ejjennoo waliigaltee mallatteessuuti. Kophatti pirezidaantii yeroodhaa yookiin transitional ka jedhamu san ce'umsaa Suudaan argee waliin mari'atee jira. Hoogganaa waraanaa wajjinis addatti marii taasisee jira jechuudha. Wanni guddaan as biratti ilaaluu qabdu Suudaan maal barbaaddi? Ijipti maal barbaaddi? Itoophiyaan hoo maal barbaaddi? Waan jedhu ilaaluu qabda. Akka Itoophiyaan jettutti Itoophiyaan wanni isiin barbaadaa jirtu hidha laga Abbayyaa kanarraa ummanni miliyoona hedduutti lakkaa'amu humna ibsaa akka inni argatuuf akkuma beektu ibsaan biyya keenyaa koreedhaan si'ifaa gaafa fedhan dhaamee gaafa fedhan gala jechuudha. Rakkina san hambisuudhaaf biyyi ibsaa akka argattuuf yaada jedhu gama kaaniin jallisii jira. Suudaan immoo gama tokkoon ekspertoonni akka jedhanitti
silaa hidha laga abbayyaa kanarraa fayyadamuu dandeetti. Sudaan yeroo hedduu laga sanarraa akka ka'e sababaa lolaatiin balaa hedduutu biyya isaanii qaqqaba. Hidhi kun ijaaramuun isaatu balaa lolaa isaanirraa hir'isaa. Lammaffaa immoo gahee ibsaa achirraa argattullee qabdi jechuudha. Ijiptoo maaliif akkanatti mormatti yoo jette jireenyi biyya uummata Ijiptii guutuun laga Naayil yookiin kan abbayyaan gabbaru kanarratti hirkataa jechuudha. Kanaaf xiixeffatanii isaanis mormanii jechuudha. Kanatu jira abdi. Tolee qabxii kana mootuu kanumaan bira dabarraa jechuudha. Kana booda mootuu wanti taanuu jiraate akkuma baramee qabanneetiin dhiyaannaa isa kanaan keessaa baana. Abdii odeeffannoon gama kiyyaan jiru kana fakkaata. Yoo waan biraan qabaanne gama keetti deebi'a. Tolee anillee kanarratti waan biraan qabu kataan mootuu fakkeenyaaf waa'ee guyyaa har'aa guyyaa dubartoota addunyaatiin jedhameetiin iddoo hedduutti kabajamaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keenya keessatti waan baramee miti. Haa ta'u malee walumaa galatti guyyaan dubartootaa kun dubartiin haadhaa, dubartiin obboleettiidha, dubartiin haadha manaatii akkasumas dubartiin hiriyaadha, dubartiin waa hedduu gochuu dandeetti kan jedhudha kan ka'e guyyaan kun jaraaf kennameetiin waggaa waggaadhaan kabajamaa kan deemu ta'a jechuudha. Gamanumaan hawwatii teennaan dubartootaan obboleewwan teennaa bagattiin isiin ga'ee jennaani gama qabsoo Oromootti yoo deebine dubartiin gahee guddaa qabanii wanta kana kaasuu barbaadachuu osoo biran dabrini fakkeenyaaf gama weellisummaatiin haa ta'u gama dirree lolaatiin haa ta'u dubartiin qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa qabanii har'as qarreen qeerroo keenya wajjin ta'anii qabsoo Oromoo kana gara fuulduraatti sochoosuudhaaf gaheen isaan qaban xiqqaa miti. Kanaafuu bagattiin isiniin gahee jechuun hin barbaada. Kanumaan xumurra kanarraa. Egaan daawwattoota Oromiyaa 11 daawwachaa kan turtan qophii keenya sana guyyaa ture sagantaa guyyaa har'aaf qabanne kanumaan xumurraa. Yaada yoo qabaattan karaa toora Feesbuukii, Instagiraamii, Tiwiitarii fi Yuutuubii keenyaatiin nu hordofuu dandeessu. Akkasumas karaa iimeelii keenya info@oromia11.org nu biraan gahuu hin dagatinaa isiniin jenna. Ammas irra deebi'uudhaan lammii keenya kan biyya Yaman keessatti lubbuun isaanii dabarteef Rabbii jannataa isaaniif haa kennu, maatii firoottanii fi akkasumas uummata Oromoo hundaan Rabbii jajjabina isaaniif haa kennu jecha kanumaan xumurraa nagaatti.